Adaraa keessan obboloonni kiyya shamarranii biyyoota arabaa adda garaa keessatti argamtan viidiyoo kana hanga xumuraatti dhaggeeffachuun shirriit gochuudhaan wal biraan qaqqabsiisa. Seenaa kanarraa wanta baay'ee waan hin baradheef isinillee isin fayyada jedhee waan hin yaadeef qabadhee gara keessan dhufe. Haati seenaa kanaallee miidhaa seenaa kiyyarraa obboloonni kiyya biyya arabaa keessatti argaman akka irraa baratan waan hin yaadeef qabadhee gara miidiyaa irratti bahee jettee dubbatte. Haati seenaa kanaa akkan jechuudhaan dubbatte. Ani hiriyaa kiyya yookiin abbaa mucaa warraa faana kan wal barree karaa toora feesbuukii ture. Koomentiidhaan osoo waliinaa sofnuu karaa miseenjarii dhufeen aan haasa'uu jammaree yeroo karaa miseenjarii naan haasa'utti ji'oota firga karaa miseenjariitii wajjiniin haasofnee lakkoofsa imoo kiyyaa na gaafatee lakkoofsa imoo kiyyaa kennee fi jaalala wajjiniin itti fufnee jedhe. Bara 2012 irraa kaasee hanga bara 2015 osum karaa imoo waliinaa sofnuu turtii waggaa 3 kana jidduutti akka inni lafa nuuf bituuf illee maallaqa itti ergaa tanan ture. Akka inni bajaajii bituuf illee maallaqa itti ergee bajaajii illee bitee ture. Mana lafarlee bitee ture jettee dubbatti jechuudha. Inna erga waggaa 3 turtii wajjiniin taasisneen booda gara biyyaa tanan deeme. Biyya deemee turtii ji'a tokkootiin booda gaa'ela wajjiniin ijaarranne gara bultiitti seenne. Ergan gara bultiitti seenneen booda ji'a ani ulfa ji'a 5 ta'ee osoo ani jiru gara cidhaan deemaa yookiin mana cidhaan deema jedhee natti himee bayee bulee galee bariituu isaallee gara manaatti deebi'ee uffata isaa qayyaratee ammas deebi'eetun bulee deebi'ee gale. Sababa tokko qabnu walitti bu'isni tokko osoo jidduu keenya hin jiraatin ammalleen hojiidhaaf hin deema jedhee biyya biraarra deemee torbee tokko ture yeroo deebi'utti eessaa dhufte jennaan hojiidhaan deebi'aa jira jedhee naaf deebise. Walitti bu'insi tokko jidduu keenya hin jiru wanti tokko jidduu keenya hin jiru. Yeroon akka inni dubartii biraa faana haasa'u shakketti bilbila imoo inni fayyadamu yeroon fuudhee haasa'utti ilaalutti akka inni dubartii biraa faana haasa'aa jiru irraan qaqqabee. Kanati wajjiniin haasa'aa jirtu kun eenyudha jedhee yeroo ani gaafadhutti isheen akka obboleettiitti nama wajjiniin haasofnudha malee dhimma biraa waan tokko nama wajjin qabnu miti naan jedhe. Dubartii Dubaa irraa wajjiniin haasa'aa jiru kana faana illee yeroo haasa'utti jireenyu wajjiniin haasofne malee ishii faana gaa'ela illee hin dhaabbanne daa'imallee walitti hin horanne dhimma biraa baay'ee wajjiniin hin qabnu jedheet ishiillee amansiise jechuudha. Innaa guyyaa tokko ishii faana illee wal barsiisee xiqqoo sun waliin haasa'aa jirru inni manatti nagatee in deeme gara biyya biraarraa jechuudha. Osoon ani ulfa ji'a 5 ta'ee jiru nagatee gara biyya biraarraa in deeme. Deemee magaalaa biraarra innaa ture maal ta'ee maatii isaallee itti ergee hiriyoota isaallee itti ergee waan inni ta'e gaafadhee irra ga'uudhaaf yeroo yaadutti waan tokko wanti naan bareen jiru. Yeroo gara biraa deeme kanatti akka inni dubartii kana faana haasa'u dubartiin kun Dubaa irraadha kan ishiin jiraattu. Dubartiin kun yeroo ishiin na gaafattutti ishii faana koozim jennee waliin jiraachaa turre malee ishiin sababa maallaqa baay'ee qabduufi ani hiyyeessa sababan ta'eefi ana ofirraa na baasteerti akkasuma na kassasteellee jirti. Anamma rakkina guddaa keessa waan hin jiruuf adaraa kee birrii 50 naaf liqeessi jedhee dubartii ishii Dubaa irra jirtu kana gaafatee jechuudhaan dubbattee haati seenaa kana. Ishiin Dubaa jirtu kunis eeshi jettee ni liqeessitee maallaqa kana. Isa liqeessitee fi osoo jirtu akka ishiin manallee ijaarsisuudhaaf biyya ishii irraa buusisaa jirtu isa faana yeroo mari'attutti anuu siifan buusisaa maal rakkoo qabaree jedheetti ishiidhaaf maallaqa ishii irraa ergisiise maallaqa ishii har'a borootum jedhu ishiilleen dhoowwateeni ishiin kassastee dhiisisnaani sababa dan jaalala isaaf qabuuf abbaan manaa koo kanan godhu jedhee deemee isa mana hidhaarraa nan baasise isaaf baasii ta'e achi isa baasisee yeroon jedhutti magaalaa biraarraa geessee mana namaaf kireessee wajjin hin deemnee galle lafa duraan bitelleen gurguree jira. Bajaajii wajjin hin bitne sanallee gurguree jira jechuudha. Innaa maallaqa isaa eessaa akka inni geesse ani wanti hin beeku tokko hin jiru. Mana nuuf kireessee yeroo ani maallaqa kan harka koorraa hin qabne barutti mana duwwaa sana keessatti anaaf mucaa kiyya nagatee badee. Nagatee deeme jechuudha. Ergasii anii fi mucayyoon inni wajjiniin haasa'u kun ammas walitti dhufne yeroo karaa tiktookii meseejii isaatiitiin waliin haasofnutti ilmoon keessiifaa guddatu jettee ishiin dubbisti. Osoon ishii argeeti ani ishii rukutaa ture yookiin dhiibban irraan ga'a ture jechuudhaan dubbatte. Ishiin illee miskiina waan taateef yookiin nama amantu waan taateef maallaqa ishii kana hundayyuu nyaatamtee isallee amantee wanta inni jedhu hundayyuu namante akkasuma ishii wajjiniin edda dhiibbaa inni gochaa jiru kana hunda irratti barree waliigallee jiraanneetii bilbila isaallee dhiisisne dubartoota 4 3 hanga 5 haasofsiisee akkasuma maallaqa isaanii irraa nyaachaa jira. Amma namni kun nu lamaan idda irratti barreetiianii fi obboleettiin inni duraan jenajjanaa ture kun gooddanyaa taanee yeroo dheeraadhaaf wajjin haasa'aa jirra. Namni kun hojiinsaa ijoollee biyya alabaarra jiran maallaqa sin jaaladha sin fuudha jechuudhaan ergisiisuudha irraa of eeggadha jechuudhaan kan isheen dubbatte jechuudha. Innaa adaraa keessan obboloonni biyya alabaa keessatti argamtanii argannee nu jaalataa sin jaaladha jedhee abbumti fee dhufee si amansiisuu barbaadeedhaaf afaan mi'aawaa yookiin
seenaa jaalalaa haasaa jaalalaa mimmi'aa sitti haasa'eedhaa fi amantee birrii kee fuutee mana naa ijaari bajaajii naa biti lafa naa biti jetteen ergini jechuudha. Unkaan orma nama feesbuukidhaan barte dhiisnanii haadha kee abbaa keetiyyuu yoo ta'e hanga kee dafqa keessiif hin qaban. Namnumti ilma wajjin hin qabduyyuu akka kana si miidhee si gatee deemaa jechuudha. Innaa kutaa ittaan warreen barbaadan kutaa ittaan amman qabadhee isin dhufti turtii gaarii isiniif haa ta'u guutummaa isaa YouTube irraa ilaaluu warreen barbaadan immoo shaggar info jechuudhaan seenatii sarchi gochuudhaan ilaalaa jechuudha. Innaa iddoo nagaa oolaa adaraa keessan of eeggannoo taasisaa.